Yaaliin koloneeffattoonni biyyoota Afrikaa garboomfachuudhaaf taasisan biyyoota muraasa keessatti kan hin milkoofne ture. Biyyoota yaaliin kun keessatti milkaa'in keessaa tokko Itoophiyaadha. Koloniin qabachuuf carraaqqiin Xaaliyaaniin taasiste keessatti gootonni Oromoo hedduutu irratti wareegaman. Kaanis harkan kenninu jechuudhaan hanga dhumaatti falmuun biyya isaanii bilisa baasan. Warra osoo diinaaf hin jilbeeffatin hanga dhumaatti falman keessaa Garasuu Dhukii isa tokkodha. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu Dhukii afaabdatanii goota abdatanii. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu Dhukii afaabdatanii goota abdatanii. Garasuu Dhukii abbaa isaa obbo Dhukii Gulummaa fi haadha isaa aadde Warqee Lamoorraa caamsaa 19 bara 1904 akka lakkoobsa Awurooppaatti dhalate. Bakki dhalootaa isaas karaa Jimmaarraa magaalaa Walisoo cinaatti kan argamu naannoo Maaruu jedhamtuttidha. Umuriin isaa barumsaaf akka ga'een maatiin isaa waldaa amantii Ortodoksii Maaruu Mikaa'el jedhamutti barsiisaa mindeessuudhaan obbolaa isaa waliin barumsa mana amantichaa akka hordofuuf isa taasisan. Garasuun umurii isaa ijoollummaatti barumsa isaa fi jireenya hawaasummaa kanneen birootiin baay'ee cimaa, waliigaltee irrattis mudaa kan hin qabne waan ta'eef namoota hunda biratti jaallatamaa ture. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu Dhukii afaabdatanii goota abdatanii. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu Dhukii afaabdatanii goota abdatanii. Tapha Garasuun jaallatu keessaa inni guddaan fardaan gulufuudha. Akkuma ijoollee abbaa lafaa naannoo Maaruu ogummaa fardaan gulufuu, gaachana qolachuu, eeboo darbachuu fi adamoo shaakalaa ture. Abbaa isaa duukaa waltajjii adda addaa irratti argamuudhaan akkaataa dubbii barachaa hojiirra oolchuudhaan hunda dursee ture. Ija jabinaa fi cimina isaarraan kan ka'e bifa farda inni yeroo hundaa gulufsiisuu jaallatuun namootaa fi hiriyoota isaatiin umrii waggaa 10tti maqaa masoo abbaa booraa jedhu kennameef. Yeroo dirree waraanaa ture farda adii yaabbatullee maqaadhuma kanaan amma lubbuun isaa dabartutti waamamaa ture. Yeroo tokko mootii Haayile Sillaasee fi haati warraa isaa Giiftii Manan bishaan ho'aa lafa keessaa burqu isa Walisootti argamu daawwachuuf yeroo deemanitti Garasuun farda isaatiin dura gulufuun karaa agarsiisaa turuurra darbee uummataa fi mooticha duratti ba'uudhaan waa'ee naannichaa haasawaa qalbii nama hawwatuu fi ogummaan guutame taasisee martuus itti gammadee isa eebbisees ture. Ogummaa fi ciminni akkasumas ija jabinni isaa qalbii Haayile Sillaasee fi Giiftii seenee faara tolaadhaanis akka ilaalamu taasisee guyyicharraa kan keessa osoo hin turin Finfinneetti waamsisuun ministeera ittisaa keessatti ajaja Haayile Sillaaseetiin akka mindeeffamu ta'e. Loltummaanis waggoota 7 erga tajaajileen booda jabinaa fi amanamummaa isaatiin filatamee itti dhiyeenyaan masaraa mootummaa keessa akka seenu taasifame. Waggoota muraasaaf erga tajaajileen booda eeyyama Haayile Sillaaseetiin loltoota ilma isaanii Asfaa Wasaanitti makame. Garasuun loltoota Asfaa Wasaan waliin gara Walloo deemuudhaan loltoota Raas Kaasaatti dabalamuun Xaaliyaanitti duulan. Lola bakka Tambeen jedhamtu kan Tigraay keessa jirtu irratti si'a 2 geggeeffamee fi kan Maayicaaw irratti geggeeffame keessatti loltuu diinaa xiyyaara gaasii summii facaasuun loluu jala dhaabbachuu waan dadhabaniif kaan dhumanii, kaan booji'amanii, kaan ammoo baqatanii lubbuun harkaa ba'anii gara Wallootti deebi'uudhaan karaa warra Iluu Finfinneetti galan. Haala kana keessatti cimina geggeessummaa isaarraan kan ka'e loltoonni Garasuu dursaa turanii. Garasuun erga Finfinneetti deebi'ees osoo wallaansoof dadhabbii lolichaan hin jiiliin kutannoo fi jaalala biyya isaatiif qaburraan kan ka'e naannoo dhalootaa isaa Maaruutti deebi'uun hojii gootummaa itti fufuudhaaf murteesse. Yeroo kanas Haayile Sillaaseen hooggantoota waraanaa hedduu waliin biyya Ingilizitti baqatan, kaan ammoo Xaaliyaanitti harka kennan, gariinis ni booji'aman,
kaan ammoo ni dhuman. Kun marti garuu Garasuu fi gootota muraasa jilbeenfachiisuu hin dandeenye. Waggoota 5f yeroo Xaaliyaaniin biyyicha bulchaa turte keessatti loltuu qopheeffate waliin riphee loluun diina ba'aa fi gala dhawwaa ture. Kallattiinis ba'uudhaan diina humna lafoo fi qilleensaatiin lolu mo'achaa loltoota hedduus booji'aa barbadeessaa kanneen jalaa booji'aman deebifachaa qabsoo hidhannoo fi hojii gootummaa itti fufee. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu dhufii abdatanii goota abdatanii. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu dhufii abdatanii goota abdatanii. Geggeessitoonni Xaaliyaanis sodaatanii si hedduu araaraaf jaarsa erganillee Garasuun gargaarsa uummataa fi onnee waan qabuuf shiraa fi kaayyoo isaaniitiin qabamuu hin dandeenye. Yeroo sanatti kan biyya abbaa qabu garboomfatee fi kan biyya isaa saamsisuun orma jala kaatu baay'ee garaa isa gubee ture. Keessumattuu ammoo uummanni Itoophiyaa Xaaliyaanotaan Finfinnee irratti rasaasaan dhume ija isaa duraa baduu dide. Haaluma kanaan osoo jiruu guyyaa tokkos osoo miilla isaarra rasaasaan rukutamee loltoonni harkaa dhumanii kanneen hafan ammoo diina duratti sagatanii deemanitti akkas jechuudhaan yaadannoo isaa barreessee ture. Garasuudhaan hojii koos xumureeraam duus dhimma koo miti. Kan na yaaddeessu garuu Finfinneen bakki uummanni kootti dhume bilisa baatee osoo hin argin du'uu kooti jechuudhaan ture. Haa ta'u malee yeroo marfame sanatti du'a oolee diinota harkaa ba'uudhaan madaan isaa fayyee loltoota abdii kutuun facaan walitti qabuudhaan amma dhumaatti lolee. Dhumni hojii gootummaa Garasuus lola Jimmaa irratti Xaaliyaan waliin geggeeffamedha. Garasuun loltoota diinaa kan Jimmaa irra buufatan marsuudhaanis yaaddeesse. Loltoota Garasuun hoogganuun marfamuun cinatti oduun gara biyyaatti deebi'uu Haayile Sillaasee fi gargaarsi Ingilizootaa waan dhaga'ameef dhangala'uu dhiigaa malee loltoonni Xaaliyaanii warri naannicha turan akka harka kennan taasifame. Kutaa biyyattii hunda kanneen qabatanis gadhiisanii kaan dhumanii kaanis baqatanii ba'uudhaan biyyattiin injifannoo akka argattu taasifame. Garasuunis Haayile Sillaasee fi uummata Itoophiyaa biratti gootummaa fi tooftaa lolaa isaatiin hundaa olitti dinqisiifatamee ture. Kanarraa kan ka'e waamicha Haayile Sillaasee irraa taasifameen loltuu isaa Shawaa Lixaa kan qabsoo finiinsaa ta'ee fi Jimmaan kan bilisa baase mara dhiisee Finfinnee deeme. Marti namaayyuu gootummaa isaatiin ajajaa waraanaa biyyattii ta'a jedhee eegaa ture. Haayile Sillaaseen garuu biyya Oromoo fudhachuun olaantummaa na dhabsiisa jechuudhaan waan shakkeef bulchaa konyaa caboo fi Guraagee taasisuudhaan isa muude. Barri jireenyaa Garasuus gabaabbachaa deemte. Jabinaa fi gootummaa isaatiin kan harkaa ba'uu hin dandeenyetu isatti aggaame. Osuma itti gaafatamummaa isaa ba'aa jiru soorama ba'uu fi dhukkubsachuun Garasuu firoottan isaatii fi uummata isaa yaaddeessee ture. Dhukkuba isaa kana ogeeyyiin biyya keessaa waan dadhabaniif qabeenyaan isaa hundi gurguramee mucaan isaa Tafarraa Garasuu jedhamu biyya Ingiliziitti isa geessee akka yaalchisuuf taasifame. Achittis fayyuu akka hin dandeenye waan hubataniif gara biyyaatti deebi'uun du'aan wallaansoo qabu eegale. Dhukkubni kaansarii inni ittiin qabame daran itti cimee akka lakkoobsa Itoophiyaa caamsaa 29 bara 1958 lubbuun isaa dabarte. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu dhufii abdatanii goota abdatanii. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii.